Aboo amata takka qofa siin kadhannu, amata lamaa miti, nama amata dheeraa soomana kana soomu Rabbi si haa taasisu. Rabbiin isin haa milkeessu hunda keessanuyyuu. Share, copy linkii nama 200 galchaa. Namni 100 kuni dafaa hin bahini, aamin jedhi. Hawaasni bal'aan kun ka ati walitti hin qabne, ka namni biraa walitti qabe kun, du'aa'ii aamin si haa jedhu. Cufa keessan warra koomentii barreessitaniif, warra ol galuu yaaddanillee, sa'aatii tokkoof wayi qabna. Sa'a tokkoof wayii kana nama hunda waliin geenna. Du'aa'ii bareedduus ni kadhanna. Namuu du'aa'ii deeffattan, namuu rakkoo qabdan keessaa "Yaa Rabbi, furmaata na godhi rakkoo tana keessaa" jettan, namuu akka gartee du'aa'ii deeffattan Rabbi isinii qeebala. Ammoo namni hammanaa kun isinii du'aa'ii kadhateeti, wallaahi Rabbi isii qeebala. Yoo ati zannii tolte, yoo ati keessa kee qulqulloofte, "Yaa Rabbi, har'a na milkeessuu qabda, har'a milkiin mana kanaa baha" jedhi, aamin jedhi. Akkanumaan hin taa'in. "Yaa Rabbi, arraba ummata kanaa kana nama si biratti darajaa qabu godhi, na qeebali yaa Rabbi" jedhi. Harka Rabbiin jala qabadhu. Isin cufa Rabbi si haa qeeba. Aboo, akkuma ati ol galtee mana kana kataab gootellee, ka share, copy linkii gootellee, akkuma ati mana kana galteen khayriin dhuma hin qabne sitti olaa galtu. Manni kee mana khayrii haa ta'u. Alaa mana Rabbi si haa tiisu. Rabbi alaa mana si haa tiisu. Bobbaagala si haa tolchu. Umrii barakaa qabdu Rabbi si haa kennu. Bakka ati deemte haasidiin si jalan deemini, shayxaanni si jalan deemini. Aamin jedhime. Rabbi si haa milkeessu. Ka biyya namaa saafaruu feete, ka Kaanaadaa, Awustorooliyaa, Ayirooppaa, biyya ati hajamte, ka hajjii feete, Rabbi ittiin si haa ga'u. Aamin jedhi. Rabbi ittiin si haa ga'u. Du'aayii hawaasa bal'aa kana biran kutini. Aamin jedhi. Ka hajjii feete, ka duniyaa feete, ka haadha manaa bareedduu fuudhuu feete, ka gartee ilma, ka ilma hin qabne, ka ilma feete, Amiin fedha Rabbi haadha manaa. ilmaan si haa gammachiisu. Mana keenya kana Ilmaan haa nama gammachiisu. Nama gartee amata dhufu ilma baattee ta ilma hin qabne, inoo du'aayii teessan Rabbi qeebalee kunoo mucaa fidee jira, du'aayii itti godhaata jettu Rabbi haa taasisu. Rabbi isin haa milkeessu. Warra ilma qabdan, ilma keessan Rabbi ka barakaa, ka umrii dheerinnaa, ka ati gammachuu isaas Rabbi si haa argisiisu. Gammachuu ilma teetii ijuma kan kee kanaan Rabbiin si haa argisiisu. Abboo, sihii du'ee osoo hin taane, sihii lubbuun jiru, ilmaan tee darajaa fi yuunivarsiitii gurguddaa irraa ka eebbifamtu Rabbi si haa argisiisu. Rabbi isin cufa isin haa milkeessu. Homa "Yaa Rabbi" jettanii harka keessan Rabbiin jala qabattan, mee harka Rabbi jala qabadhu. Rabbi nama harka duwwaa, nama harka ol qabate duwwaa gadi deebisuu hin saalfata. Haajaa tee Rabbi si haa guutu. Ammatti Rabbi si haa guutu. Abboo, ammumatti Rabbi si haa, sirraa hin beellamin, sirraa hin fageessini. Siifi siifi hulaa siifi rizqii gerdoo jirtu Rabbi har'a haa kaasu. Yaa Rabbi, har'a kaasi. Hawaasa kana miskiinummaa irraa kaasi. Rabbi durummaa si haa murteessu. Guyyaa har'aa guyyaa durummaa murtaahu Rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii teena Rabbi nurraa haa qeebalu. Ta as dura tartee fi ta har'aa tanallee Rabbi isin cufa isin haa qeebalu. Wama hajamtanii "Yaa Rabbi" jettan, aboo, warra ol seente, khayriin sitti haa seentu. Bakka ati deemtetti hamtuun sin argini. Aamin jeeme. Rabbi si anallaalini. Hawaasa badhaasi du'aa'ii godhu. Isin cufa Rabbi isin haa gammachiisu. Dhihennumatti Rabbi isin haa gammachiisu. Wammaan ati rakkattee, ka baadiyaa jirtu, ka gartee magaalarraa fagaattee jirtu, ka jireenyi kee kophaa ta'e, ka ganamaa galgala yaaddaa jirtu, ka dalagaa hin qabne, har'a gartee Rabbi guyyaa rizqii qoodamu guyyaa har'aa kana Rabbi haa ta'u. Rabbi rizqii bareedduu isin hundaa haa qoodu. Dalagaa ajaa'ibaa, aboo, dalagaa namaa siin kadhannu, Rabbi dalagaa dhuunfaa Rabbi sitti haa horu. Aboo, dalagaa dhuunfaa Rabbiin sitti hin danda'a. Aboo, Rabbiin nama jalaan si nyaachisuu dadhabu kophaa sitti kennuu hin dadhabu. Rabbiin si uumee, si kalqee, si bareechise, rizqii uumuun isa, rizqii si kennuun isa hin dadhabsiisu. Isin cufa gartee rizqiin isinirraa haa bal'attu. Amiin jee. Rabbi rizqii sirraa haa bal'isu. Rabbi rizqii sirraa haa bal'isu. Aboo, duuti sin saamini. Osoo hamilee qabdu, osoo yaada kana gaa biyya kana deema, hajjii godha, abbaa kiyya hajjisiisa, kana dalaga osoo jettu, hamileen du'aa sitti hin dhufini. Rabbi umrii barakaa qabdu si haa barreessu. Leeylatul Qadri as deemtu tana, hawaasa keenna, umrii barakaa Rabbi si haa galmeessu. Aboo, Ramadaana akiraati miti, ka jalqabaa Rabbi si haa taasisu. Rabbi isin hundaa ka jalqabaa isinii haa taasisu. Rabbiin isin haa jaalatu. Hamtuun isin hin argin. Karaa isin deemtan cufa khayriin isin jala haa deemtu. Zaalimni isin argin, namni hamaan sin argin. Gidduu keetii fi gidduu rizqii gardoo jiru Rabbi har'a haa kaasu. Gidduu keetii fi gidduu fayyaa rakkoo jiru har'a Rabbi haa kaasu. Gidduu keetii fi gidduu obboleessaa rakkoo jiru Rabbi har'a haa kaasu. Gufuu gufaata uf duuba si deebisa, karoora kee keessa uf duuba si deebisa, Rabbi si jalaa haa kaasu. Gufuu jireenya kan kee keessa gufuu si ta'u, gammachuu kan kee keessatti naasuu sitti dhuftu, Rabbi gartee daangaa har'a haa godhu. Har'a booda qalbiin sirrifatin. Har'a booda qalbiin teessin nahin. Gammachuu malee naasuun argin. Hawaasa kee waliin Rabbi si haa milkeessu. Hulaan khayrii isin cufarraa haa banamtu. Rabbi dhihennumatti hulaa khayrii isinirraa haa banu. Nama dalagaa dhabdee rizqiin sitti gabaabbatte, Rabbi sirraa haa banu. Aamin jee. Niyyadhu abboo. Abboo, akka zaatumaan as jalan taa'ini "Yaa Rabbi" jedhii keessoo keetiin niyyadhu. Du'aayin taqaccee arrabaati miti. miti, ta Rabbiin biraa milkaan, ta onnee irraa kaate, ta onnee irraa kaate. Hawaasa bal'aa kana du'aa isii kadhataa jira. Mee warri seentellee jarjariniiti, warri mana keessa jirtu share, copy link godhi, dafaa share, copy link godhaa. Nama 200 galchaa, nama 200 galchuuf tattaaffadhaa. Warri as keessa jirtan, warri mana keessa jirtan immoo hamilee nama namoota kenna mataa walitti nuu qabu heduu. Sheeka kenna, ol gali, sheeka, ol gali, du'aa nuu goota. Ustaaza kenna gartee ka maqaan isaanii ennu, Ahmad mu ennunni, ol galaa. Warri ustaazota illee du'aa gootanii, warri sheekolillee ol galaa, du'aa gootanii. Guyyaa har'aa hawaasni kenna bal'aa kan akka Rabbiin nuu milkeessu, akka ijoollee tana, ijoollee masjida ijaartu, ijoollee khayrii hunda keessa dhaabattu, ijoollee balbala hunda dhaabattu, yoo khayritti yaaman. Aboo ijoollee, Rabbi isin haa milkeessu. Ijoollee, Rabbi waliin isin haa deemu. Ijoollee yoo rakkataallee rakkatu, ijoollee namni rakkate jennaan nama bira dhaabattu, ijoollee yoo masjidni illee gartee kunnoo masjidni minaarraan hanqate, afaan masjidaa hanqate yoo jedhan nutu jira jettu. Ijoollee biyya arabaa keessaanu, yaa ijoollee biyya arabaa, Rabbi waliin si haa deemu, Rabbi si haa milkeessu. Wallaahi, yaa shamarra biyya arabaa, akka maletti dalaydee gartee hulaa khayrii dhaabattee, Rabbi gartee hulaa khayrii si haa banu. Akka maletti dhaabattee mallaqa miila takkaan fiddee miskiina gargaaruu jirta, Rabbi si haa gargaaru. Aboo Rabbi kaddaamaa namaa isin cufa, shamarallee dhiirallee daangaa nama kaddamuu Rabbi barana isinii haa godhu. Rabbi isin cufa muraada isinii haa guutu. Aboo daangaa nama kaddamuu Rabbi barana sii haa godhu. Abboo, abboo, Ramadaana dhufu namuu dalagaa kophaa, dalagaa gillii, dalagaa raahaa ka dalaydu Rabbi sii haa kennu. Kaazinaa sitti haa cabsu. Rabbi hin danda'a. Osoo hawaasni kun marti dirree tokko dhaabatee ol